sun darbee gara mana barumsaatti deebi'uun akkam nama gammachiisa. Uffee maalu lafa garaa kanaa dubbattee anaaf si qofa barattoota hundaafiyyuu waan addaatti bara. Taphoota wajjin nuyi hidhee fulbaana mirga wabiitiin nuyi keenyattu gabaabumatti. Uf qacalee abbaan yaadni ishee akkuma sammuuti jira. Uffay dhufte immoo fulbaanni barnoonnis eegalte. Sammuun koo barnoonni akkuma lola Raashiyaa fi Yuukireen waliigaltee hin qabu. Fedhii maatii eeguuf malee dhimma isheeti. Waliin dhaheen qormaatas korrojiin bara kana dabarsuu qabu. Bara darbe barataa giddu galeessaa yoon ta'e iyyuu fedhii barnootaa waan hin qabuuf murtii mucaa jeenasii sana waliin seeraan dubbisee of ga'umsuun qabu. From nating create everything jetti warreedi. Ambara kana karoora baafachuun barsiisaa koo seeraan hordofuun cimnaan dubbisee qabxii kunuunsa galmeessuun qaba. Akkasumas akkuma maqaa koo ofirratti murteessuun mana barnootaa kana keessatti kalaqa haaraa uumee dhalootaaf yaadannoo kaa'uun qaba. Good morning, class. Good morning, teacher. Come back to your school. Today, we're going to be start our class. Before going to start once, let's go and introduce myself. My name is Teacher Pico. History teacher. Now, Chazar, what's your name? My name is Sanan. What's your name? My name is Murthy. What's your name? My name is Samart. Hello, bro. What's your name? My name is Charan. Okay, thank you. Akkuma dura afaan Ingiliffaatiin isinitti dubbadhe barnoota keenya idilee otoo hin eegaliin dura ofii koon sin barsiisaa. Maqaan koo Teacher Bikiin jedhama. Ani barsiisaa seenaati jechuudha. Akkasumas sinis hundi keenya wal babbarreeti. Barnoota keenya itti aanu waliin eegallaa. Walumaa galatti bacaqii gannaa dabarsitanii booqaa biraatti deebitanii walii keessan babbaraa bagaa barnoota keessan haala gaariidhaan eegaltan isiniin jedha. Guyyaa borii mata dureewwan jalqabaatti wal argina. Ammas itti turtii gaarii qabaadhaan isiniin jedha. Goodbye class. Sony, welcome. Welcome. Ini baay'ee namatti tola. Bareedaadha. Akkamitti dabarse? Haala gaariidhaan dabarse. Baay'ee namatti tola. Tura akkami? Ani dubbisa keessa. Amartii koo okkoo meeganna galuutu eenyu fayyadaa qabu? Sonaan murtii carraa keessattuu mucaa carraa jedhamu tokko mucaa qoosaa jaalatu tokko baay'ee Hiriyoota koo akkam nagaa keessa gaadha akkam sana fayyadaa jar'aguma jirta jirtu akkam nagaa keessanii ganna akkam ture. Kanaan booda siisan bitaa fi bala qofatu addaan fageessa malee waliin jira. Uffee yaa fulbaana waan hiriyoota keenya walii walitti nu deebisteef ulfaadhu. Ganni bareedaadha baay'ee namatti tolas akkam sun baay'ee bareedaadha. Barnoonni eegumsa ture baay'ee na gammachiise. Obboleessa kooti yeroo bara maaliif dogoggortaa murtii qanii eeggasitti maa ture barnoonni eegumsaatti maaltu nama gammachiisa siifaa galame maaloo barnoonni bara kanaa jireenya keenya boruuf bu'uuraa fi murteessaadha. Sirri jettee murtii. Barnoonni jireenya nama fayyadu bu'uuradha. Kanaafuu siin galle carra. Haa ta'u si yeroo marayyuu waa'ee barnootaa kanarra yaada gasmiitanii jirtu sin adda eega dura beeksisaa galma. Good morning, lovely students. Good morning, teacher. Thank you
let's go and discuss or begin our daily classes. That means we will going to look and see the today's topic which is given for us, the Battle of Adwa. The Battle of Adwa. Egaa guyyaa barnoota keenya idilee tokko jennee eegalla kan nuti ilaallusi mata duree qabannee jirru. Waraana Adwaa kan jedhamu jechuudha. Waraana Adwaa akkuma beekamu Xaaliyaan Itoophiyaa gidduutti eegale. Eenyutu beeka haala kamiin waraanni kun gaggeeffame jeneraalota beekamaa eenyufaa godhame isa jedhamu eenyumatti hima. Keessumattiyyuu barataa qaxalee gobolsiinsaa yookaan immoo cimaansaa waraanni Adwaa bara kam eegale eenyu keenya gidduutti eegale akka kana dura baratanitti eenyutu naaf ibsa kilaasii keessaa akka baasuudhaani. No one? Okay, Nati. Waraanni Adwaa bara 1896 Itaaliif Itoophiyaa gidduutti kan xumurame. Oh, argateera. Baay'ee namatti tola. Kaka'umsa gurguddaa qabdu jechuudha. Akkuma kana egaa waraana Adwaa Itoophiyaa Xaaliyaanii gidduutti bara 1890 Gariin seeni barata. Coach, as garan nan taa'e. Egaa barnoota keenya itti fufnaa akkuma kana dura obboleessi keenya jedhe yookaan immoo barataa murtiin akka jedhetti waraanni Adwaa bara 1896 Xaaliyaan Itoophiyaa gidduutti gaggeeffame jenne injifannoowwan Itoophiyaan galmeesseen keessumattiyyuu jeneraalota 11tu waraansa irratti hirmaate jeneraalota 11 keessaa immoo jeneraalli 9 Oromoota. Kanaatiif iyyuu eenyutu yaadata jeneraalota sanas eenyutu maqaa dhahee natti hima. Namni natti himu Tole amartiin. Sitorani Gabriel Bini. Tokko. Ras Mikael. Lama. Balcha Safo. Oh, argatteetti. Egaa kaka'umsa guddaa qabdu jechuudha. Akkuma beekamu dubbannee turreerra jeneraalonni beekamoon Oromoo kan waraana Adwaa keessatti injifannoo guddaa galmeessan kanneen akka Fiixauraarii Gabayyoo Gurmuu, kanneen akka Ras Balcha Abbaa Nabsoo, kanneen akka Fiixauraarii Habte Goorgis Dinagdee Bootoraa, akkuma kanallee kanneen akka Ras Aarawaay kan jedhamu isaan kana fa'aa ture. Mata duree biraatiin guyyaa biraa walitti deebinaa seeraan dubbisaa sirriitti dhiyaadhaan isiniin jedha. Egaa barnoota keenya xumurreerra turtii gaarii. Goodbye friends. Amarti. Akkam. Nagaadha. Jirta. Jira. Nagaa keetti. Nagaa akkamati? Nagaa akkamati. Nagaa koo. Ganni akkamtu. Ganni namatti tola. Akkam si bara? Namatti tola na biratti. Waan jettu qo'achaa jirta. Sirriitti malee waa'ee qo'annaa immoo nagaa fattaayi akkan godhu sana hin beekta miti. Nan beeka sirriitti amala kee. Akkasidha kaa akkamati. Ani nagaadha. Qoosaan kee baay'ee natti tola. Yeroo si dhabe natti hin tolu. Egaa barsiisota beekumsa bebeettiin duroomanii kanneen qabannee qabxanii ni yoomu. Keessattuu tiicheer biyya keenya beekamtiin kan guute madda hayyuu keenya gaaffii gaafannee maal fudhadhamnee beeknaa. Barsiisonni mana kana beekumsa dandeettii kan guutanidha. Ta'us haalonni baay'ee mijachuu baataniyyuu manni barnootaa keenya beekumsaan guutuudha. Sirriidha. Kanaaf amma gara kilaasitti agarra. Okkoo. Silaa keessumaa simachuu nama lageeti yeroo kaan nama gaarii nama gara laafetti nama jajjabeessuu jaalatu ofiin jetta miti jedhe. Eeyyee. Maali koo akkasidha. Maaliif barataa haaraa kana dhaqxee dubbistee ijoollee wajjin waliin barsiiftu ture? Natu deemeen barsiisu jechuudhaare. Mee godhi ilaali mee. Nan naqashi. Kot. Uff, hooggansa keessa manaas asitti natti fidde. Siini mamartii. Ooyyee. Dhimma biraa keessa immoo akka sangalchine qaba. Amala keeti. Haa ta'u mee. Akkam? Naguma. Nagaadha. Nagaadha. Amartiin aan jedhama. Waadaan jedhama. Barata haaraadha. Haaraadha. Maarree sodaatiin qaba. Sodaadha. Wanti mana barnootaa kana keessatti haaraa namatti ta'e tokko hin jiru. Tole rabbi. Kanaaf ijoolleedhaan wal bari. Tole waliin nan bara. Haa ta'u jabaadha. Ajaa'iba! Maaliif Oromoorraa adda taatee dubbistee garuu miidhaginni ishee kan uumamaan guutamtedha. Haasaan ishee baay'ee kan nama hawwatudha. Naaf hin galle. Siinii mamartii Okkoo. bara kanatti immoo dirqama guddaa ofitti fe'uu qabna. Egaa erga mana eeganii saree qoricha qotu miti ree. Egaa kaa xiyyeeffannoo keenya barnoota qofarra kaanne wantoota mul'ata keenya fudhan immoo wadaroo saalbeedhaan cicciruu qabna.
Maaf deemnee bira taa'aa kan dubbisnu. Sirriidhaan ni jajjabeessinan baay'ee mukaa jira iyyuu. Deemnee dubbisnu. Haa Maanni isa deemaa jirtu? Bara taa'aa kana bira deemnee isaan dubbisna. Maarii sammuu ni deemu. Baraan jedhama. Uummataan jedhama. Carraan jedhama. Bareeda. Bultiin jedhama. Baay'ee bareeda. Fayyadaa? Maaliif manni barnoota keenya raasitee? Lakkeenya haaraa lachuudha. Maaliif hin sodaatte? Kophaa taate? Kophaan ta'e. Manni barnoota keenya raasitee waliin mana barnootaa barneen barnoota keenya eegala. Baay'ee sodaate. Bukkee jedhasi? Mana kophaa keessatti yoo hin deemu. Adeemu gara mana keenyatti agarsiisa. Kau bilbila kau nak kat dia. Nagada gabaay'ee nama gaariidha yeroo mana barumsaa kana keessatti yaaraati wanti hundi yaaraa nati jetti biyya na barsiisuudha baay'ee nama gaarii. Rakkoon qabu maaliif waan guddaadha? Yeroo gaarii baay'ee nama gaariidha yeroo manni barumsaa kun hundi isaa haaraa natti ta'etti biyya na barsiifte dhugaati baay'ee nama gaariidha. Rakkoon qabu maaliif waan guddaadha? Akkam barsiifte? Wal bareen jira. Sodaatiin qabu haala sodaachaa ta'a. Gaa sodaanis eessatti afaan miti siminti biyya nu barsiisaa. Rakkoon qabu dubartiin. Tole sibiila. Jabaan sisteeriin eegamu.